Makaba, Kanilma, Kanafura Kulkulu, Wakatoko, Amen. Ifa Mafi, Tolumma Sanuf Baise, Wakayo Bankinya, Akabaina Chubu Kenya Sontane, Akatolumaf, Akadifa Masati, Ege, Tixe, Angasat Kanat Kanduge, Makansa, Gudda Kangalatomef, Kalfatenu Fatau, Matiwen Wakayo, Ijolin had a Kenya Kulkuleti, Dubro Mariami. Baka dada taudan sagale kana kan nagefatan maka gofta kenya faisa kenya Yesus Kristosin nagani singa fadda akka kasati baka jirtanite akkam bultani akkam boltani akkam galgalestani amen goftan kenya faisa kenya Yesus Kristos jero hunduma akka bayna cubbu kenya sontane akka tulumaf akka lifa masate kan nuegu saati kan tetsumo Kulkulu kante sagale sakale gefanu afka walitinu kabe makansa enne kulkulu nubratis gudda kangalatomef kanfatenu fatau desu gofta kenya hadanduma kenya yero hunduma waye cobbu kenya daf mirgalme sha abachu dan kanuf kalattu hada kenya kulkuleti dubro mariami akasumas kulkulu targamo tawaqeyo dem sasani dan qabsura sani dan uma sani kangamachisan Wakayos kanisan kabaje kulkullo taboti kenya farmoli kenya dumaf akka kenna kenna saniti galanni fi ulfinni guddan isani fatau egan matiwan wakayo kuta tokefa barumsa dubbi yokinemo jireenya gaarii kiristaanummaa kanjedun kuta tokefa jalatti boqonna tokefa jala waan tokko tokko dubbacha akka turre yaadattu harammo kuta lammefasa kambalan nu akan tau egan bokonna to kefa sensa jireenya gaarii kiristaanummaa jenne jal kabudan maluma jireenya gaarii kiristaanummaa da kanilalle jireenya gaarii kiristaanummaa malida iktisama de kanjedu ilalu daf yallerra egan namni gara jal qomarra gafa humamu mal qaba jenne turre akuma kitabni kulkullu kenya du ganu bau bi fawaqeyo ni qaba fakkenya waqeyo mo ofisa bifa waqeyo saf kennamen fedi bilisa akkasuma simmo dandeti naf gaumsa wanta gaira wachu dande waqeyo kesak unduma kenya kesak gaira wanta ilaf sanafaye demudan qulqullu manuti argannu fakkenya waqeyo akkajedamu kana ilalera dallina maega erga dalate bode jire sadarkawan addada kesa akkan darbu sadarkawan kunimmo akka sirna mana kristana kenya tibamsa kenna munjechula sadarkawan afura kanniqabu sadarka jollumma sadarka dagagumma sadarka gaye summa laf dulluma akkanniqabu torbe guya darbe bamsa kenya ketti ilalle tuture sadarkawan kun arfanega nama tokorati dirqamamiti namni tokugaru namni umuri dera kan jirata kan jedamu sadarkawan kana arfan kesa dakan darbu jechula dangawan umurini ka amanis ni jiru sana kesati amaloni addada dalana maratni mulatu umaman isan sana wajirran qabate mo cubbuwan kanuma kan intane dallina ma ofmasa fedi bilisasa cubbula bitchisi sudan cubbuwan addada dafisimo qahmasa satilade madechula goluma galatti dallina ma sarkawan kana kesay darbu kanena kas jijilam niqama sagalen wantonna daddamu mulatan kun cubbu miti garu cubbu kan taw malida kannen kana fayedamudan fedi bilisasafi akkasumas qamasa hunduma cubbu daf yero bichisu dallinama isa kana cubbu gudda kan taw jechuda sararka wan kana kesatti maltu dufa cubbu wan kun yo iradde balira wotama neman gradu dubatti de mali tumuna sa maltaisu duwa namatte fidochal namni sadarkawan kana arfan kesa hadarbu male dumni samalta lubbu sada fonsa addabe gara umasatte dem kun dirqa masadarkawan arfan kesa darbu qabajechu kenya sontane sadarkawan lamme faratis hatau tokke faratis kan sade faratis namni lubbu fonsa addabu denda hatau garu yero lubbu sa fonsa addabu jirenya barabara kan tate motuma waqeyo dalu daf wantonni lama isabarbachisu isanis kamalila aman tadaf oji garin guya harab jel fatira wotudachula kanarra kaunan barumsa kenya dubbi gari okinimo oji gari kristanu ma kanjedu namni tokko lubbu sada fayulaf maltu sabarba sa kanjedu kantansine kanilalu jechuda amma kanati baranne turre kutallemefa asirra kasinetu kan itti fumuta jechuda egan nam tokko
Jireenya boorii saamotummaa waaqayyoodhaaf wantoonni lama isa barbaachisu jenneera. Innis maalidha? Amantaa fi hojii gaarummaadha. Amantaan inni dhugaan addunyaa kanarra kanneen jiran keessaatu amantaa ortodoksii tawaahidoodha. Amantaawwan kana kanneen qaban kiristaanonni immoo maaltu isaan irraa barbaachisa? Inni guddaan hojii gaarii kiristaanummaa isaan guyyaa har'aarra biyya lafaarratti jiraatanidha jechuudha. Kanaafuu guyyaa har'aa cuubamne mana amantaa keessa jirra yoo ta'e gaaffiin guddaan kan nuuf ta'u yookiin immoo gooftaan keenya dhufaati isaatti kan nu gaafatu wangeela Maatewos boqonnaa 25 irratti akkuma barreeffamee jiru hojiiwwan gaarii nuti guyyaa irraa raawwannudha jechuudha. Kanaafuu hojiiwwan kun jireenya nuti boor mootummaa waaqayyoo dhaalluuf baay'ee murteessoodha jechuudha. Kiristaanni tokko jireenya kiristaanummaa isaan jiraachuudhaaf yoo xiqqaate wantoonni lama isa barbaachisu. Isaanis kan jalqabaa jireenya kiristaanummaa keessa jiraachuudhaaf murteessuu qaba nam tokko. Kiristaana erga ta'ee erga amanee booda jireenya kiristaanummaa kana keessa jiraachuudhaaf murteessuu qaba. Erga murteessee booda immoo qabsuuraawwan isarraa eegaman obsaan ba'achuu qabaachuudha. Isaan kun lamaan baay'eetti murteessoodha. Sadarkaawwan armaan olitti ibsine sadarkaawwan ijoollummaa, dargaggummaa, ga'eessummaa kanneen jennee ibsaa turre keessatti jijjiiramni qaamaa dhufaa akkuma deemu akkuma kana jijjiirama sana duukaas immoo cubbuuwwan baay'een, hawwiiwwan laphee baay'een gara jireenya dhala namaatti dabalamaa deemu. Isaan kun uumamaan kan dhufan osoo hin taane namni cubbuusaa qaamasaa cubbuudhaaf fedhii bilisaasaa cubbuudhaaf bitisiisuudhaan kan inni kufudha malee inni kun waaqayyo kan namatti fidu miti jechuudha. Keessumattuu sadarkaa lammaffaa kan ta'e sadarkaa dargaggummaa irratti jijjiiramoonni baay'een akkuma dhufan akkuma kanaas immoo cubbuuwwan baay'een gara dhala namaatti seenaa deemu jechuudha. Isa kana baay'ee ibsuun hin barbaachisu. Ofuma keenya dargaggummaa irraa wanta jirruuf wanta beeknuuf jechuudha. Fakkeenyaaf ariifachuu, wantoota hundumaa mataa keenyaan ariifachuudhaan raawwachuu, miira ofiidhaan geggeeffamuu, gorsoota abbootii barumsoota adda addaa irraa dhiisne kan keenya qofa miirri keenya kan nu ajaje qofti dhugaa nutti fakkaate sanaan geggeeffamuu, saala faallaa wajjin walitti dhufeenya hin barbaachisne uumuu, durbummaa ofii sadarkaa kanatti balleessuu, qaama ofii irratti wanta hin taane raawwachuu kun dargaggummaa irratti hojjechuu dhabuudhaan akkuma qaamni keenya jijjiiramu akkuma sana fedhiin keessa keenyaas immoo fedhiin foonummaa keenyaas sana dukara guddachaa wanta deemuudhaan sana bituu dadhabuudhaan kan raawwannudha jechuudha. Kanaafuu wanta hundumaatti yaaduu dhiisuun isaan kun hundumtuu qormaata sadarkaa dargaggummaa irratti namatti dhufanidha jechuudha. Kanaafuu kiristaanni tokko jireenya kiristaanummaa kana keessa jiraachuudhaaf erga murteessee booda qabsuuraawwan kana sirriitti bahuu qabaachuudha. Qabsuura jechuun akka yeroo kan qulqulloota abboota keenyaa kan akka qulqulluu wareegamaa Giyoorgisii akkasumas qulqulleettii Arseemaa qulqulloota biraa akka sanaatti foon keenyarratti yookiin lubbuu mormi nukutamee fannifamnee kan dabarru miti guyyaarraa. Wareegamummaan yookiin qabsuurri inni guddaan guyyaa har'aa kiristaana tokko raawwachuu qabu maala? Fedhiiwwan kana tasgabbeessuudha. Kunoo cubbuuwwan matarreessine kana sirriitti of bituu danda'uudha jechuudha. Sadarkaa kanarratti egaa akkuma jalqaba kaasnaa turre jijjiiramoonni uumaman kun cubbuu miti. Jijjiiramni qaamaa hundumtuu cubbuu miti. Garuu kaayyoo isaanii alatti fayyadamuun immoo gara cubbuutti nu geessaa jechaadha. Jijjiirama qaama keenya alatti dhufu qaamonni keenya ni guddatu. Sana fayyadamne gara ijaatti kan deemnu yoo ta'e, gara hannaatti kan deemnu yoo ta'e, gara fedhiiwwan adda addaatti kan deemnu yoo ta'e isaan kun maal ta'u? Cubbuu jedhamu jechuudha. Garuu jijjiiramoonni qaama keenyatti dhufan cubbuu hin ta'an jechuudha. Walumaa galatti sadarkaawwan jireenyaa kana keessatti kiristaani tokko fedhii fooniisaa yookiin fedhii fooniishee uumaasaadhaaf yookiin immoo uumaasheedhaaf bichisiiste yookiin bichisiise jireenya gaarummaan ni jiraatu yookiin isheen jiraattu jireenya gaarii kiristaanummaa jedhamaachuudha. Kanadha maalummaan jireenya gaarii kiristaanummaa yookiin hiikkaan jireenya gaarii kiristaanummaa sadarkaawwan jireenyaa arfan keessa namni darbu tokko sadarkaawwan sana hundumaa irratti ijoollummaa irraa kaasee hanga dargaggummaatti dargaggummaa irraati hanga ga'eessummaatti, ga'eessummaa irraati hanga dullumaatti, dullumaa immoo hanga du'aatti fedhiiwwan adda addaa qaama keenya keessatti guddachaa deeman sana tasgabbeessuudhaan uumaa keenyaaf bichisiisne gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya wajjirraan jireenya nuti jiraannu maal jedhama? Jireenya gaarii kiristaanummaa jedhama jechuudha. Kanaaf maalummaan jireenya gaarii kiristaanummaa haala kanaatiin hiikamuu danda'a jechuudha. Egaan maalummaasaa akka kanatti yoo ilaalle jireenyi gaarii kiristaanummaa kun maddisaa eessadha kan jedhus immoo mata duree gabaabduu kanaa haa ilaallu. Egaan maddoonni hojii fi jireenya gaarii kiristaanummaa sirriitti kan beekaman maddoota sadii jiru.
Isaanis yaada gaarii amantiidhaaf jaalaladha. Yaada gaarii amantiidhaaf jaalala. Isaan kana duuka bu'aan gooftaa keenyaa qulqullichi Paawuloos ergaa isaa mucaa isaa hafuuraa kan ta'e Ximootewosiif kan barreesse kan jalqabaa irratti boqonnaa 1:5 yeroo dubbisnu tuqee ni arganna. Maal jedheera? Raawwiin abboommotaa garuu yaada gaariirraa jaalala amantii ol of qabummaa hin qabnerraa ba'udha jechuudhaan isaan kana sadan bakka tokkotti dhuguma madda hojii gaarii fi jireenya gaarii kiristaanummaa ta'uu isaanii walitti qabee kaa'eera jechuudha. Yaada gaarii yeroo jennu namni yaada gaarii naannoo isaarraa akkasumas immoo maatii keessatti dhalaturraa darbees immoo guyyaa guyyaatti namoota inni wajjirraan oolu hiriyyoota isaarraa walumaa galatti namoota itti dhiyaatanirraati hojiiwwan gaarii inni akkasumatti baratu jechuudha. Akkasumatti barate namaaf wanta gaarii kan ittiin yaadu laphee akkasii akkasumas laphee namoota irratti wanta hamaa hin yaadne laphee namootaa wanta gaarii taasisu kan yeroo qabaatu inni kun yaada gaariidhaan hojii gaarii raawwatamu yeroo argamu maal jedhama maddoota hojii gaariidhaaf yaada jireenya gaarii kiristaanummaadhaaf yaadni gaarii kun madda isaaf ta'a jechuudha. Maddoonni hojiiwwan gaarii akkasiin dhufan kun yookiin yaadni gaarii kun jechuudha namni akkasumatti fakkeenya waaqayyo yeroo darbe akkuma ilaalle bifa waaqayyo wanta qabuudhaaf dhalli namaa isaan kun waaqayyo irraa kan isaaf kennamanidha. Akkamitti yeroo darbe kun kutaa darbe keessatti akkuma ilaalle namni yeroo dhalatu maal qaba? Bifa waaqayyo ni qaba. Bifti waaqayyo kun immoo dandeettii beekumsa akkasumas immoo gamsatti wanta gaarii raawwachuu dandeenyu hundumaa nuuf kenneera jechuudha waaqayyo karaa bifa isaatiin. Dandeettii ni qabnaa, beekumsa ni qabnaa, gahumsa ni qabna. Maal raawwachuudhaaf? Wanta gaarii raawwachuuf qulqullummaa argachuudhaaf jechuudha. Kanarraa kan ka'e namni maal qabaata jechuudhaan laphee akkasumatti jaallachuu kan danda'u namummaa amantaan jiraachuu danda'uudhaaf yaada gaarii akkasumatti tola kan isaaf kenname ni qaba jechuudha. Erga sanaa boodadha namni naannoo isaa bakka itti guddatu irratti cubbuuwwan adda addaa sammuu isaa keessatti biqilaa gaafa dhufanidha. Qulqullummaa kana yookiin immoo qajeelummaa kana hundumaa dhabaa kan deemu malee namni yeroo dhalatu akkuma addaamifa waan jennee yeroo darbe kaasnerra keessumattuu yeroo cuubbamnu akka namoota abboota keenya jalqabaa akka addaamiif akka heewwan cubbuu gosoota cubbuu hafaniitu cubbuu tokkollee kan hin beekne taana. Kanarraa ka'uudhaan garuu naannoo keenya keessatti maaltu ta'a? Nu keessatti immoo cubbuuwwan adda addaa guddachaa deemu jechuudha. Egaan amantiif jaalalli immoo namni akka haala kanaatiin erga dhalatee booda kennaawwan yeroo yerootti keessa namaatti guddataa deemanidha. Waaqayyo kan nuuf kenne laphee gaarummaa kanaa akkasumas namummaa amantaan jiraachuu kanaa fi yaada gaarii kana qabannee yoo kan jiraannu ta'e amantiidhaaf jaalalli keessa keenyatti guddachaa deemaa jechuudha. Kanaafidha amantiin jalqabarraa kaasee guutuu miti. Isa kana duuka boonni gooftaa keenyaa iyyuu bakka baay'eetti gooftaa keenya kadhachaa turan. Fakkeenyaaf wangeela Lukaas boqonnaa 17:5 gaafa kaasnu maal jedha? Amantii nuuf dabalachuudhaan duuka boonni gooftaa keenyaa uumaa isaanii kadhataniiru. Kanaafuu isaan kun jaalallis amantiinis maal kan taa'edha? Keessa namaatti guddachaa kan dhufanidha jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti isaan kun lapheen gaarii amantiidhaaf jaalalli maal ta'u? Jireenyaa fi hojii gaarii kiristaanummaadhaaf maddoota warreen hangafaa ta'uudhaan ni caqasamu jechuudha. Kanattaansuudhaan guyyaarraadhaaf kan ilaallu immoo barbaachisummaa hojii gaarii kiristaanummaa dubbii fayinaa keessatti keessumattu faayidaa jechuudha. Hojiin gaarii kiristaanummaa kun faayidaa maalii qabaa kan jedhu sirriitti beekamuu qaba. Egaan barumsoonni mana kiristaanaa keenyaa hundumtuu faayidaa mataa isaanii danda'an ni qabu. Barumsa amantaa yoo fudhanne uumaa keenya wajjirraan wal baruu waaqayyoonni nu uume eenyudha, akkamitti isa beekuu dandeenya, akkamitti isa jaallachuu dandeenya, akkamitti isa tajaajiluu dandeenya jennee achirraa ni baranna. Akkasumas koorsiiwwan biroodhaafis haaluma wal fakkaatuun faayidaan isaa ni jiru. Barumsi kunis immoo fayyuma kan barannu yookiin sammuu keenya qofa gammachiisuudhaaf ittiin jiraachuudhaaf osoo hin taane faayidaa guddaa kan qabudha. Egaan jalqabumarraa gaafa kaanu kaayyoon kiristaana tokko inni guddaan jechuudha guyyaa dhufaatii gooftaa keenyaa karaa mirgaa dhaabbachuudhaan dhaaltuu mootummaa isaa ta'uudha. Inni kun kaayyoo hunduma keenyaadha. Guyyaa dhufaatii gooftaa keenyaa karaa mirgaa isaa dhaabbachuudhaan dhaaltuu mootummaa isaa ta'u jechuudha. Kan argachuudhaaf immoo yoo xiqqaate wantoonni lama dirqama nu barbaachisu. Isaanis amantaadhaaf hojii fi jireenya gaarii kiristaanummaadha. Kan jalqabaa amantaa, kan lammaffaa immoo hojii fi jireenya gaarii kiristaanummaa. Amantaan egaa kiristaanii tokko amantaa kana fayyadamuudhaan uumaa isaa karaan ittiin baru
akasumas uumaa isaa karaa ittiin jaallatuu fi uumaa isaa karaa inni ittiin tajaajiludha. Keessumattuu uumaan keenya eenyudha jennee kan ittiin barru amantaa keenyaanidha. Dubbii amantaa iccita sillaasee iccita foonummaa osoo hin baratiin uumaan keenya eenyu akka ta'e addunyaa kan uume tokkummaadhaaf sadummaan eenyu akka ta'e waa'ee sadummaa waa'ee sillaasee beekuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafu amantaa keenya fayyadamuudhaan maal barra kana kana ni barraachuudha. Kana boodas immoo uumaa keenya ni jaallanna. Akkam inni ni jaallanni nuuf agarsiisa irraa ka'uudhaan nutis immoo ni jaallanna jechuudha. Gooftaan keenya maal ta'eera? Foon keenya uffachuudhaan dhufee amma nuuf fannifamutti yeroo ga'u jaalala guddaa isarraa baranna jechuudha. Deebine immoo yeroo ilaallu kanarraa ka'uudhaan nuti immoo jaalala akkamii uumaa keenya jaallachuu qabna kan jedhu asirraatu ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Karaa kana uumaa keenya ni jaallanna jechuudha. Deebine immoo ni tajaajilla. Tajaajiluu jechuun immoo mataa keenya. Lubbuu keenya isheerraa kaasuudhaan lubbuuwwan biroo fayyisuudhaaf amma deemnutti jechuudha. Kun hundumtuu tajaajiluu amanuu kana ni dandeenya jechuudha. Kana kan barruusarraadha amantaa keenyarraadha jechuudha. Kanaafu amantaan hunduma keenyaaf kiristaanota hundumaadhaaf maalidha? Hundeedha jechuudha. Hundeedha. Amantaa osoo hin qabaatiin waan tokko raawwachuun bakka tokko ga'uu waanta hin danda'amneef jechuudha. Erga kanaa booda immoo amantaama kana qofa qabaanne teenye mootummaa waaqayyoo ni dhaallaa jechuun immoo hin danda'amu. Maaltu barbaachisa? Hojii gaarii fi jireenya gaarii kiristaanummaadha. Kana manne kana deebinee hojiitti kan ittiin jijjiirru daandiin inni sirriin hojii fi jireenya kiristaanummaa guyyaa guyyaatti agarsiisnudha. Kanaanidha uumaa keenyaaf amanamuu kan dandeenyu jechuudha. Kanaafu namni tokko yookiin kiristaanii tokko amantaa isaa keessatti kan barate hojiitti hiikee jiraachuu kan inni ittiin danda'u maaliidha? Hojii kiristaanummaadhaaf akkasumas jireenya kiristaanummaa isaatiidha jechuudha. Amanuu qofaa mootummaa waaqayyoo seenuu hin danda'amu. Kana jalqabuma akka kaasne kan amanan sanaaf amanamuu akkasumas immoo kan amanan sana hojiitti jijjiiruudhaan hojiidhaan agarsiisuun barbaachisaadha. Kana kitaabni qulqulluun bakka baay'eetti nutti agarsiisa. Caqasoota muraasaa ilaaluudhaaf yoo barbaachise gooftaan keenya lallabasaa tolluu boqonnaa wangeela maatiyoos boqonnaa 7 lakkoofsa 22 irratti kan kaasaa ilaallu maal jedhaa? Fedha abbaa koo samiirraa kan raawwatu malee gooftaa koo kan jedhu hundumtu mootummaa waaqayyoo kan seenu miti jechuudhaan dubbateera. Fedha abbaa koo samiirraa kan inni jedhu kun isaan kamidha? Hojiiwwan kanadha. Jireenya kanadha. Hojii gaarii kiristaanummaa keenya qofaa malee isaan iyyesuus kiristoosiin beekneerra amanneerra jechuudhaan qofti mootummaa waaqayyoo nutti agarsiisu jechuudha. Kanaafu hojiiwwan kun nu barbaachisu jechuudha. Kan lammaffaas immoo gooftaan keenya maal jedheera? Wangeelaa maatiyoos boqonnaa 19 lakkoofsa 16 kaasne gaafa laallu gara jireenyaatti galuu yoo barbaadde ajajoota koo eegi jechuudhaan dubbateera. Gara jireenyaatti galuu barbaadde mootummaa koo dhaaluu yoo barbaadde mootummaa waaqayyootti seenuu yoo barbaadde maal taasisi? Abboommota kabajii isaaniin jiraadhu jechuudhaan dubbateera jechuudha. Abboommonni kun immoo gara fuulduraatti kan ilaallu keessumattuu boqonnaa lammaffaarraa kaanee kan itti seenu jechuudha. Qaama hojiidhaa fi jireenya kiristaanummaa kanaa keessumattuu warreen jajjaboodhaaf warreen jalqabaa kan ta'anidha. Egaan jireenya kiristaanummaa keessatti hojiin gaariidhaaf amantaan addan ba'anna. Akka fuula lamaa saantima tokkooti. Saantimni tokko fuula lama qabdi. Fuulonni lamaan kun adda ba'uu hin danda'anne. Akkuma kanaa hojiin gaariin kiristaanummaadhaa fi amantaanis maalidha? Adda ba'uu hin danda'anne jechuudha. Isa kana qulqullichi Yaaqoob duuka bu'aan gooftaa keenyaa jechuudha. Haala nama jaalachiisuudhaan barreessee ni arganna. Ergaasaa boqonnaa 2 lakkoofsa 14 kaasne yeroo dubbisnu ni arganna maal jedhaa? Yaa obboloota koo, namni amantaa qaba kan jedhu hojii gaarii yoo hin qabaanne maal isa fayyada? Amantiisaa isa fayyisuu ni danda'a. Amantiin hojii hin qabne yoo jiraate du'aadha jechuudhaan dubbateera. Keessaa kunneetu kan baasne gidduu gidduutti barreeffamoonni addaafaniiru. Caqasa kanarraatti garuu guutummaa isa dubbisuu ni danda'ama. Walumaagaltuu duuka bu'aan kun kan jedhe maalidha? Amantaa qofa qabaanne garuu hojii gaarummaa yoo hin qabaanne amantaan keenya qofti akkamitti nu fayyisuu danda'a? Akkasumallee amantaa kana akkamitti ibsuu dandeenya? Amantaa keenya ibsuu kan dandeenyu maalitiina? Hojii gaarummaa keenyaan, jireenya gaarummaa guyyaarraa jiraannu malee kanaan miti jechuudha. Kanaafuu amantaan hojii hin qabnellee maala? Walumaa galatti du'aadha jechuudha. Du'aa jechuun immoo faayidaa kan hin qabne jechuudha. Walumaa galatti faayidaa kan hin qabne, hojii kan hin qabne yoo ta'e amantaan keenya du'eera jechuudha. Kanallee kitaaba mana kiristaanaa keenyaa keessaa kitaabni Finoota Aymiroo kan jedhu haala nama yaa'ibsiisuudhaan waa'ee hojii gaarii kiristaanummaa kana haala kanaan ibsee ni jira maal jedhaa? Gibira namni waaqa isaadhaaf kaffalu, kan inni ittiin isaaf bitamu, waraqaan eenyummaa isaa, hojii gaarii inni ittiin miiraa fi fedhii isaa waaqayyoof kennudha malee
dadhabbi qaamaa kan hin qabne amantii laphee qofa qabaate hojii gaarii garuu kan hin raawwanne uumaa isaatti kan qoosu foonsaa kan jaallatu nana mana garuu gibirasiif hin kennu kan jedhudha akkas ta'uusaa beeki jechuudhaan haala kanaatiin barreeffamee ni arganna jechuudha. Kanaafuu hojiiwwan gaarii kiristaanummaa kun jireenya kiristaanummaa keenya guyyaarraa keessatti baay'ee murtoosoo kan ta'anii fi akkasumas immoo daandii yookiin deemsa nuti gara mootummaa waaqayyootti taasisnuudhaaf baay'ee murtoosoo kan ta'an. Maaliif jalqaba kaasuudhaaf akkuma yaalle kiristaanii tokko mootummaa waaqayyoo galuudhaaf waan meeqasa barbaachisa? Waan lama dirqamni barbaachisu. Kan jalqaba amantaa kan lammaffaan immoo hojii gaarummaa kiristaanummaa kanadha jechuudha. Kanaafuu hojii gaarii kiristaanummaan kun barbaachisummaan isaa walumaa galatti gaafa guddinu maalidha? Jireenya keenya guyyaa har'aa biyya lafaatti jiraannuuf gammachuutiin gammachuu keessachuudha. Uumaa keenya jiraan akka jiraannuuf lammeffaa irratti immoo addunyaa lammeffaatti shakkii tokko malee gammachuudhaan jechuudha mirga uumaa keenyaa dhaabbanne mootummaa ishee bara baraa qulqulloota abbootii wajjirraan dhaaluufidha jechuudha. Kanaafuu kaayyoon kiristaanaa tokko inni guddaan immoo mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf waan ta'eef barbaachisummaan hojiiwwan gaarii kiristaanummaa kun baay'ee murteessoodha jechuudha mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf. Kanaafuu faayidaan isaanii inni guddaan guyyaa har'aa biyya lafaa irratti gaafa jiraannu jireenya gaarummaa uumaa keenya wajjirraan gammachuudhaan jiraachuudhaaf. Gammachuu gaafa jennu biyya lafaa irratti wantoonni adda addaa nuuf guutaman osoo hin taane gammachuu keessa keenyaa jechuudha. Akka duuka boota gooftaa keenyaa reebamuudhaan gammadaaroo isaan ba'an hidhamuudhaan akka isaan gammadan jechuudha. Akkuma kana gammachuu kiristaanummaa kan ta'een biyya lafaa irratti jiraachuudhaaf boorimmoo mootummaa isaa dhaaluudhaaf hojiiwwan gaarii kiristaanummaa kun baay'eetti barbaachisoodha jechuudha. Kutaattaan irraa jalqabnee hojiiwwan gaarii namummaadhaaf hojii gaarii kiristaanummaa kan jedhan adda baasnee ilaalla. Guyyaa har'aadhaaf asuma irratti nu haga'u abbaa sagalichaa kan ta'e waaqayyo abbaa keenyaaf galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kutaattaanuun hanga deebinutti nagaa waaqayyootiin turtii gaarii galannii waaqayyoof.